Oduu gammachiisaa, oduu gammachiisaa, gurra as deebisaa, wahiinsii gabaasaa, faa'ida qabeessaa, dhagahii dhageessisii, iyyii walin labsii, walinnaa dabarsii, baankii tunuu dhufe, sanuu taraammisii. Yaamii wal afeerii, koottuutti hiriirii, sheerii isaa bitadhu, tahii abbaa firii, karaa gabaabaadhaan koottuu horii horii, karaa gabaabaadhaan koottuu horii horii. Dhiiroo gaafni niin harkumee gaafamaa ta'u laga raammisii guutee isaa dhangala'u waa beelaga guutee gubbaadhaan faca'u gannaalee fi awaash isaa dhangala'u bishaan kaanni taa bishaan kaanni yaa'u ilmaan Oromiyaa hunda addaakkii danda'u bishaan rabbiin tolchee ganda hunda kaa'u san keessa taphachaa ijoollummaan as ga'u mi'aan biyya fi qalbii keessaa si mi'aawu niin dagadha jettuu dagachuun hin ta'u si jaallatti qalbiin uumamaa siif hin ta'u isiin wal dhabuun yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Irra deebi'uudhaan oduu gammachiisaa. Oduu gammachiisaa. Baankiin Raammis baankii hayyoota gurguddaa fi aalimoota keenyaan hundeeffamte yoo taatu yeroo ammaan tanaa unkaa isiirraa eeggamu hunda guuttachuudhaan waa walal jechaa dhufteeti jirti. Yaa ummata keenya, abjuun bara dheeraadhaa baga isinii dhugoome, dheebuu jaarraa hedduu baga baatanii, baga gammaddan, baga garaan dhadhaa isin dhuge isiniin jetti baankii Raammis. Interest free banking system baankii dhalarraa bilisaati. Qabeenya keessan modernize godhuu warri barbaaddan karaa halaal taheen, karaa shakkii tokko hin qabneen qabeenya keessan guddifachuu warri barbaaddan hundi baankii Raammis baankii keessanii wajji hojjechuun wajji guddachuun yeroon isaa amma, wajji hojjechuun qaroomina, baankii fayyadamuun abshaalummaadha. Keessaafuu baankii Islaamaa, baankii Raammis, hireen dhufte sin dabrin siin jennam. Dhiiraatu hojii hojjeta, hojii isaatii duuba mul'ata, taarikaatu isaan dubbata. Yaa dargaggoota, kottaa hojjedha, hojii si fakkaata.